Kanaafin osoo ati faaxee na kadhattuu si filadhee miti. Haadha faatee block godhe garaa fi dhiisi bakka geelee kiyya block godhe ni garuu. Osoo ati faaxee wayii waattuutiin isii dhiisee kunoo si fuudhe. Mee immoo osuma garaan dhukkubullee taatu dhuftee miburruu kaayattu fidi. Hin jirtu fidii fidii jechuun maal jechuudha? Maal qaba ammaan tana waan nidha. Kan fidii irraan qabu hasii akkanatti hin jeengaan haala nanaaf wala namna jecha. Lakki haa obsa fi gadhii isaatuma fidanii yeroo inni himaa. Gaafa giifti kannaa kan sun beektaa namni kun naqee tokko tokko. Tokko tokko akkasi naqee bar garii nama beekaa gata. Tokko tokko taate malee. Jaarsuma keetii akkasirra lafee eenyu naan jedhu yoon ta'an dabbaale. Ee dabbalees akkas jedhe. Woo fakkaata malee gurbaan sun shaatara guyyiseen arge. Dabbaal jechuun baa katarii bar. Eh? Gurbaa aktiifa yoo jaan bar dabbaalii bar. An nama jaalalatan jedhaa qeeras guyya isa qofaan arge akkam. Isaa fi haadha faatee. Eh? Isaa beedha. Haati faatee bar tana gartee garaa muratte firraayi. Garaa murattee. Durriyya takka takka garaa murachuu dide malee. Fuula lakkee ajandaa nuuf uumuun kun. Jiddu maal godhuu yaadan amma isin ol baasii maal jechuu? Nama lola harka yeroo sana maal lola michee nama dha. Akkasiisa? Egaa. Taatee jedhe. Ati reefu gisee beektee mana keessa isu namni na biroo tan heeruma isaanii. Akkam. Na biroo eegaa turan. Isaan kan biraa eeguu turanii. Na biraa eegaa turan. Maaltu kijiba Amma fidanii sakaasan agartaa fuula ishee heerumte jechuun sirra xiqqeechuu gara yaa rabbii kiyya block godhu. Shooddeen sun hoo jaanii baa shooddeen. Tokko beeytaa Shoddeen kam? tokko beeytaa wanni godhanii olii gadi hin deddeemu jirani. Haa. Mucaa xiqqaa tokko bakka irraa fidan hin beeku sani. Fuula rafii dhaggeeffadhu. Isa rafa maaf rafa? Haya. Wal bira jirra. Way yaala duruu yoo laatu biyya jabdu. Duuba. Yaaboo Itoophiyaa irraa biyya amma danda'an ulaalu jira kam. Wallah. Suuraa kun as screenshot godheen na ergee gama keessaatiin. Wayya dhaggeeffadhu kaasee fide mana siroo. Dhiyoon tana beektee nama tokko akka fakkaataa bakka nama jira jennu fandaan tokko hin jirtu. Abbaan tokko bitee hin beeku yaadanne irraanfadhe. Bilbilli kanaatti bilbili jedhanii warra komantii isa jala dhaqee baasanii naa kanan eeggam. Maal jechuudha? Keessaa baasanii. Gurbaan kan osuma jaasannuutti kuma bilbilli kiyya jala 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 fudhadhu jee beektaa fudhachuun beeku fitin jeenne mi jaluma dhaqanii fuudhanii kun kana jedhanii naa barreessan. Aamin aamin aamin. Namni gartee lama taa ciisaa sadii taa kaa Nama cicciisu jira cicciisu jira sadii taana ganama. Holla jaarsan daddarbii wii baga wal fuudhan ijoollee Oromoo tiyya. Jaalalti qaanyeen qabdu du'aanin dhoysa jeetin qiyaamaan dhoysa jeetin yaamini biro qajoo qoyyoo hariiroo jazaakallaa khayran sheekha muna birooti. 100,000 qaba. Maqaa namaatiin akkamiin namni akka guddate meeqa isa kana wallaqee gaafadha. Boo maqaa namaatiin asuma akkamiin namni akka guddate. Akkasii ulfaadhaadha galatoomaa isin jaalatti kuulleeni Nasruu isin jaalata. Nasruu. Nasruu kuban. Nasruu. Baga walumaan gammanne. Baga walumaan gammanne obboleeyyan kiyya ulfaadhaadha. Gammachuun kiyya gammachuun isinillee baga gammaddanii. Warra dullatti naan jechaa turtanillee baga agartan kun gurbaa qashee kana qashaf godhe fuudhe. Alhamdulillah. Garuu Nasruu akka ta'e ni beektanii mee? Nasruu. Dhiifama gaa keessaan na bilbilanii mabruuk jechuu jiranii. Isin qabdu. Mabruukiif na bilbilan keessaanii. Toolisha. Oye. Habiibti keessaan na bilbilanii bar mabruuk jechuu jiranii bar warri Aannan koomantii keessan bilbilanii bardii marra dhoo jira. Warri koomantii kun asii waan biraa haasawaa nuti kun duubaan nu dawwalanii mabruuk nuun jechuu jiranii. Asuma jala hin jaani duuba irraa akkaatti hin jaan. Fatihaa fi kuulan heerumuun haadha faatee kophaatti hambiftee haati faatee abaarsa gosaa qabdii bara ni heerumtu. Haadha faatee ni heerumtu ni yaadinu. Kanadha guyyaa aruusa kana kana waa ol daddarbanii kana live goolii faa godhaa. Kana nurraa babbareecha. Way nuti Laaf abdii goolii ta'e guutaa eenyu hariiftichi akkasii si jaaboo laaf goolii guutaa meenaa isin hin jee. Hariif wallah. Sabi jedhee isatti gumaata namni nama dhufa namni keenya kun gumaata dhufuun beeku ammaa kun. Maal ittiin beeku? Ajaa'iba. Dur takka gumaata waa meeqa qabatanii nama dhufanii bara. Muuza fa'aa nama qaban nama dhufan gaa. Shankoora kana fa'aa kana laal osoo baala irraa hin cabsine kan lash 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 godhaa yoo baalli tokko irraa cabe yoo deebisnaa bara. Dur nuti akkas turre gaafa gadaa keenya. Gaafa daldala sammuu. Gaafaan an dardara osoon sin fuudhin dura garte. Mushabbaa kan iffinnee dhufna jaan kun warri didadhaa tokko dhiiroo akkam hiitaa? Hadhootu nuqqaasa dhisa mushabbaqa. Hadhootu nuqqaasa khayriidha sun mushabbaa akkamiin nyaata? Aruzticha alawaa fi aannan fatti fidaniiti alawaa fi aannan fidaa qotta mushabbaa dhiisaadha. Mee live godhe tana guutanaa isin hin jee foollee amma buruk Allah ibaarak fi Allah ibaarak fi Allah ibaarak fi Oromootii galatooma. Galatooma lammii biyya ulfaadhaa isin malee nama hin qabu live godhe tana guutaa mee asmaanoo foollee lubbuu. Mee sila ammaan tana aruztichi kamitti imma sanuu namni 400 qoftiin akkamiin foloo gala namni 2000s ta'e khayraa khayraata. Qaanyii. Garuu nasriyyoo irraan bare waliin ani bare na garte.